Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoonni chaanaali siyaatu ani nagaa kooti bakkuma jirtanitti nagaa waaqayyo isiniif baay'atu arra viidiyoo biraatiin walitti deebineetu jirra viidiyoo nuti akkatti walitti deebines hay jedhi kottuti hay jedhika sariko mucaan ko sirrabbashaa jira dhiifamanaa godha video warra maal isinitti fakkaate bitaa ko akkuma agartan kun rabbashamee jira wanta ni fakkaatu laalaan isiniin jedha har'a mataa ko miicachuu yaadeetan jira utuun miiciin dura simmoo waan hin gochuu qabuun isinitti agarsiisa jedheen video hojjechuu jalqabe yoo forofori qabaatan akkasumallee mataa caccabeef daawwaa ni ta'a jedhee waan yaaduun isinii qabadhee dhufee ofii kos waan hin godhuudha kanaaf iyyuu na waliin turaan isiniin jedha mucaan ko baay'ee na rabbashaa jira buna killee akkasumallee dhadhaan nu barbaachisa jechuudha kana hojjechuudhaa fi mataa keenyaaf baay'ee fayyada baay'ee jaallattu jalqaba irratti akkuma agartan kanatti muuzii keenya ergi quncifneeti buna maankaa tokko itti goona jechuudha. Itaan suuraan dhadhaatti goona jechuudha. Kun dhadhaadha. Dhadhaa supermarketii irraa bitamudha. Dhadhaa originaala yoo qabaattanii baay'ee gaariidhaan isiniin jedha. Dhadhaan mataa koo hin gaa jedhe yaadu amma kana fayyadama. Itaan suuraan sirriitti waliin makna jechuudha kana. Muuzillee sirriitti bulleessina akkuma keenya fayyadamuun iyyuu rakkoon qabu. Akkuma agartan kana fakkaata jechuudha yeroo waliin maknu. Magara shaaworii dhufeen jira asittiin dibadha jechuudha. Mataa keessan baay'ee fayyada. baay'ee tu fayyadamtanii natti tola jechuudha sababni isaa mataa caccabeef ni fayyada akkasumallee foroforii yoo qabaattanii mataa bifti isaa hin bareedne illee ni ciluluqsa jechuudha akka calaqqisu godha jechuudha baay'ee tiriitmentii bareedaadha kun agartan kana fakkaata jechuudha amma kana dibachuudhaaf an deema kanatti qabbanaa isinitti himuu danda'u baay'ee namatti tola. Caafii isaallee sirriitti dibaan baay'ee barbaachisa caafii isaadhaafis jechuudha. Erga kanaan sirreeffannee booda laastikii ittiin ajachuudha. Ukkaamamuu waan qabuuf laastikiidhaan haala kanaan ukkaamsina. Amma kan naati fuula kootti illee akkuma kana dibadha. Wanti fuula miidhu wanta keessan jirreef fuula keenyaaf illee baay'ee tiriitmentii gaariidha wanta ta'eef waan tokko miidhaa waan hin qabneef sirriitti akka dibattaniin isiniin jedha. Qodaa fuula keenyaatiif illee barbaachisaadha kun jechuudha. Maalli wanti nama miidhu wanta keessan jirreef baay'ee barbaachisaadha. Erga haala kanaan dibannee booda yoo dandeessan amma sa'aatii 2 yoo ittiin turtan gaariidha. Yoo kanaachi sa'aatii walakkaaf akkasumallee amma sa'aatii 1 tursitanii miicuu dandeessu jechuudha. Gaafa miicadhumu walitti deebina. Amma sanatti nagaannaaf turaan isiniin jedha. Baay baay kaameraa akkamittiin hin cufaa argee akkasii.
mataa koo haala argitan kanaan miicadhee xumureetan jira. Kana fakkaata jechuudha. Baay'ee namatti tola farraza malleetti kun haala kanaani. Inni kan biraa wanti isinitti mu barbaadu erga mataa keessan miicitanii jechuudha. Tasuma foonii akkasiidhaan mataa keessan hin gogsinaa. Yeroo masaatti ofii isaatii haguugu maleessa meeshaa akkasii fayyadamuudhaan mataa keessan yeroo gogsitan jechuudha. Mataan keessan hin caccabaa akkasumallee hin jajjabaataa jechuudhaan waziin godhatu. Kanaaf iyyuu meeshaa akkasii tasuma fayyadamuudhaan mataa keessan hin gogsinaa. Amma inni kana lamaan fayyadamu gogsuudhaaf jechuudha. Bor sa'aatii masaatti yeroo inni gogu walitti deebina. Har'an miicee bor nan akkasuma har'an filaa qibaatiiwwan garaagaraa itti dibuudhaan akka inni laafu nan godha jechuudha. Bor walitti deebina. Bor mataa kun sirreeffadha jechuudha. Amma sitti nagaanaaf turaan isiniin jedha.